akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota jaalal dhugaa har'a kan laallu wantoota shan kan dhugumatti akka ati gootuu fi jaalalleen dhiiraa kee sirraa barbaadaa kan jedhu ta'a hanga dhumaatti akka na wajjin turtan kabajaan isin gaafadha. Yeroo tokko tokko dubartoonni waa dhiiratti himanii of keessa qabatanii amaal akkanaa kan dhiirri ni jaalataa jennee wal gaafannu taate dhugumatti hin jaalatanii dhiirri jaalalleen isaa akka ifaa fi ifatti waan jiru dhugaan itti himtu barbaadu dhiirri jaalalleen isaa iftoominni akka qabaattu keessumattuu wantoota shanan kana akka ifaan ifatti itti himtu barbaadu tokkoffaan maal akka jaalattu yeroo walitti dhufeenya jaalala keessanii hunda dhiirri communication yookaan ammoo waliin dubbiin keessin iftoominni akka qabaatu fi dhugaa irratti akka hundaa'u barbaadu kan godhanii fi iftoominnaaf dhugaa kan barbaadanii fi sirraa'uu fi wanni gama isaanii irraa hir'ate yookaan jiraatu taate sirraa'uu fi of qajeelchuu fi karaa sirrii irra deemuu fi sii qajeeluudhaa fi iftoominna maal akka jaalattu maal akka hin jaalanne beekuu barbaadanii dhiirri sammuu kee dubbisuu hin danda'u waan jaalattuuf waan hin jaalanne jaalala keessattu addaan baasteetti immoo jaalala keessan baay'ee gargaara lammaffa kennaa akkamii akka jaalattu sarpaayizii akka taatu ni barbaadu garuu fiixee fedhiin kee maal akka ta'e akka jaalattu yeroo kennaa keetii yeroo fakkeenya guyyaa dhalootaa guyyaa gammachuu guyyaa ayyaanaa maal akka jaalattu kennaadhaaf beekuu barbaadanii jaalalleef fakkeenyaaf abaaboon kennamuun ni jira wantoonni biroo kennamuun ni jira namni waan filatu qaba waan kana jaalala dhugaa kan ammaa kanatti kennaadhaaf maal akka kennaa yeroo kennaa jaalatti beekuu barbaadanii kanaafuu ati fiixee yookaan ammoo qaccee waan jaalattu sun ittiinuu qabda beeksisuu qabda waan akkanaa jaaladhaa waan akkanaa jaaladhu ka jedhu beeksisuu qabda sababa yeroo ala aarte yeroo inni dandeettii miira kee tokko hin qaban kan beekuu qabda dhibbaa fi fuula kee ilaalan yeroo tokko tokko akkan akkas jechuu ni danda'ani garuu keessa keetitti aartee jirtamoo aartee hin jirtu miirri kan kennaal irra jira hanga xixiqqeetti himtutti sirraa hin beekanii kanaafuu akka aartee jirtutti akka aartee hin jirre miirri kee maal keessa akka jiru sirriitti ifatti himuu qabda waan waliin gootanillee akkasiif beekuuf arfaffa. Karoorri kee maal akka ta'e beekuu fedha dhiironni dubartii jiruu fi guutuu wajjin jiraatan wajjin dabarsuu fedhan karoorri sii maal akka taate kan fuuldura karoorri maal akka ta'e beekuu barbaadanii fakkeenyaa fi daa'ima hangam akka feetu daa'ima meeqa akka barbaadu erga bultii ijaarrattanii wal fuutanii gara jaalalaa jijjiirameen booda daa'ima meeqa akka barbaadu akka ittiin fakkeenyaaf ni fedhanii fakkeenyaaf eessa akka jiraachuu barbaadu biyya kam jiraachuu akka barbaadu beekuu fedhanii jiruu keessaniif akka ta'u kanaafuu iftoominnaanii dhiira umrii kee guutuu wajjin jiraatu tokko waan barbaaddu yookaan ammoo karoorri kee maal akka ta'e beeksisuu qabda shanaffa maal akka si'aachisu fakkeenyaaf maal akka si'aachisu qofa osoo hin taane walqunnamtiin jaalalaa keessan kun itti fufamoo ittiin fufuu sitti fakkaata rakkinni jaalala keessan keessatti deemaa jiru maal akka ta'e kan gangootu fi dhiirri amala kee yookaan ammoo miira kan kee dubbisuu waan hin dandeenyeef waan yaaddee yaada kan kee itti himuu qabda waan siyaachisu waan jaalala keessatti siyaachisu waan bultii keessan kan yookaan ammoo jaalala keessan kanaaf siyaachisu itti himuu qabda kanaafuu miira kan kee maal akka yaaddu maal akka siyaachisu dhugaaf ifatti itti himuu maltee jechuudha jaalalli keessan akka itti fufuuf walumaa galatti iftoominna qabaachuu fi dhugaa dubbachuun waan gochuudhaaf baay'ee nama rakkifne waan baay'ee salphaati garuu jaalala fayyaa qabeessa ijaaruu fi barbaachisaadha. Wantoota kana yoo gootee jaalallee kee harka isaa keessatti ho'ifattee akka jiraattu guutumaa guututti waan qorannoo fi qo'annoo irratti hundaa'e wantoonni kun. Kanaafuu iftoominnaa fi dhuga dubbachuudhaan yaadota armaan gadii irratti dubbanne kana akka gara hojii jijjiirtanii jaalala keessan ho'ifattan abdiitu qaba. Fixeen jira viidiyoo kanaan dura lamaan iskiriinii irratti amma isinii bahu kana. Namoonni ilaalin laalaa viidiyoon kun baay'ee isin fayyada waa'ee jaalalaatiin walqabataa waa'ee jiruuf jireenya fuulduraa irratti nama wajjin jiraachuu deemnu irratti karoora irratti
keessumattu sammuu keenna boharsuu fi nu jajjabeessu yaada garaagaraa kennurratti baay'ee siin fayyada jedhee yaada. Ammoo namoota chaanalii kana faarawtaatan sabiskiraayib gochuun dagatina. Viidiyoon kun ammoo isinitti tole laayikii godha. Ispoonsar keenya aadaa jaawu baay'ee galatoonfanna. Hanga viidiyoo biraatti wal agarrutti nagaan.